Horii namni ilaalu hin jiru niitii takkittiin na qabdii mana. Haala mucaan horii bira hin jiru. Baloo kee. Eebee gaarii gootee dhoqqeedhaan balleessite. Intalo. Ayyaa soba ishee. Akka bulta. Seen. Seen. Seen raggaa. Ma Ayyuma. naguma gaashe. Fayyuma. Maana qalatiin gaafatitti na barbaadu san maana maalo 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 si godhe. Ani waanan godhu wallahi. Mana kanatti na gubde kunoo akka ganaa galtu kunoo kana taate. Akkitti hin jiraatu. Bayi mana kooti. Taa sin gaashe taa. Ani giseen qabu. Galantaa hin qaban maal maal maalan ta'e. Afaan beeka. Nama saayichaa nama maayichaa. Bagaa jira. Garuu galtu teechi. Ana si gaarii malee guddaa koo miti bagaa. Galee. Jira nagaa. Anis mana hin qabu. Armi. Maaloo beelee biddeen. Maal godhi naan jettanii kinooti abbaan keessa taakaa si akka goote godhe. As gara caammaa shaatiin irratti gajaba irraa hin baasa malee. Iji nan dhuga. Nan dhuga keeti. Iji iji nan dhuga. Gurbayo. Maal godhe? Irraa baasi. Yaa? Irraa baasi. Amma mee akkana ta'e midhaan haa nyaatu kana kan maal nyaataa miti isaa nyaattu. Maal nyaataa jecha hin tareedu ta'e. Maal akkas deemaa kaasi dura achi deemitu. Achi kana si jedhani achi qixxii midhaan sii fida. Nama chaayi dhuga. Lakki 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 lakki. Harka dhiqadha. Maaloo jee harka dhiqadha. Harka dhiqadha natti qooma. Durba? Kichee? Kicheef kicheef. Yaa dhugina midhaan? Nyaanna gosa. Yaa tarare midhaan asi gushaa nyaadhoo nyaat. Akkasirraa dhume moo akkasirraa dhume quba kinoo qabda yoo nyaatte nyaadhu. Na gosi nyaatu. Ayii nyaadhoo na nyaadhe. Nyaatu. Yaada keeti dhiisi iyyuu dhoo barbaadde. Nyaatu. Hin quufa. Gurba? Yee? Badii badii. Maan godhee abbaa gombise. Wayyoo! Maal godhee achumarran ka'a malee. Maal godhanii kana? Ani maalan beekaa? Yee! Midhaan gadi gombisuu jedhame! Maali midhaan midhaan gadi gombisaa gooftaa kun waan gootu wallaalte ta'u? Inte tarii irratti si homaasi moo midhaan kee irratti ol deebitee midhaan kee akkana gootu? Maal si godhe? Si haa gombisu Gabrieen guddichi walee bultu. Gabrieen qacamaa si haa gombisu. Si haa dhau goorgisi si haa dhau Gabrieen. Yee! Yee! Tulluu muttee si haa darbatu. Yabaagoo yabaagoo. Namoota asitti. Natti farade natti farade natti farade. Yawaaq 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 yawaaq. Kun namni uffate fakkaata yaa Goorgisii muxxee malkaa roobi. Yaa teetee haadhati yaa kana gaafa natti faraddu san maaloo ijoollee maaloo ijoollee kana maa hidha isbiin oduu harki asitti. Yee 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 yee. Kana namni qe'ee kanatti arge. Maaloo Gooftaa koo, maaloo gooftaa koo, maaloo gooftaa koo. Maal jedha namni kana arge yaa saasitti dhufe si alaalan jedhi. Asumarraa ta'uuf haasumaa ta'uuf yaada isaati. Maaltu na dhibe gooftaa koo garaa waaqaa jalli bal'aadhaani gooftaa koo maal? Eecha dhaqxe immoo laata? Tolashi! Tolashi! Intala maal? Koomne? Intala dhaga'i. Maal jetta gooftaa koo? Deebii kootii fidi. Qoonqoo kee haa qabu. Akkamittan jiraadha? Ani gooftaa Sinan koo. jedhame. Siima fida gooftaa koo maal Deebii naa taate? fidi ka. Yaa teetee alatti yaa maallatti faradee gaafa Kana na falluka ishiin ol kottee jecha. Hindee biyyan kabajame keessatti namoota irtiniitee rakkittiin qoonqoo ishee haa qabu. Kanuma miti ijoollee kootti saara bade maal amaanatti ta'u mucaan si fidna miti gooftaa koo. Ee raqxee ol kaattee. Himmachuuf ni reedha. Misilaa birrii san hundattaan gurgure midhaan 1000 fi meeqan as keessa kaa'e. Eera ta'e. Tolashi. Karaa sana Eenyu fuudhe galgala kootii kana? Maal? Kootii kana eenyu fuudhe galgala? Kootii kana hoo? Mucaatu waasi sirraa nattu miici. Eh? Mucaa sirraa waasi nattu miici. Mucaa? Meesoo kina jala. Dee? Koottu. Eenyu fuudhe kootii kana galgala? Nyaata baase. Eh? Nyaata baase. Yoom miice kana? Baay'ee miice. Harmee. Yoo miice maarree doggeen irraa miice maal si godheen? Qarshii as keessaa fuute fide ka. Ala qarsheen kee abadeen qarshii maata fuudhe bar. Si. Gooftaa kootii na waasi Raggaane ati kaleecha hoggaanan galu si wajjin hin galle Maarree. fayyaa hin galle Ara fayyaa na saagallee asaanuun dhimine. Asaanuun dhimine. Ani deemu. Kootu tolashi. Deemu ganda lakkisi gooftaa koo. Ganda lakkisi. Dhageessaa Ganda lakkisi. Dhageessaa. Lakkisi gooftaa koo maal ta'e immoo kun? Ani kabaja sirraan qaba. Gadi lakkisi qaama kee haa taatu. Maali isheen akkana? Ijji gamnaa dura boochi. Taayi mee tumtas. Ijji gamnaa dura boochi. Badhaasa garaa waaqaa nu. Wayyoo. Garaa waaqaa. Weera qaba kaata kootu nu taa'i. Nuyi maal gocha mana keessa seennaa miti. Kibirii egaa dhabne egaa. Kibiriin nurraa dhabame maal gocha mana keessa seenna. Kottu. Atis. Bakka nama dhaabbatu. Gurbaa. Teessoo wayii gadi fidiif. Maa gattaramee dhaabbataa inni immoo. Ani ishiin irra teechu. Badhaasa. Kuni sirrii miti. Maaltu wal sin lolchiisa? Maal taatanii wal loltamu? Wanni takkaatti ganama ganama wal galgala wal sin dhaansisu kun maali? Namooti. Namoota biyyan kabajame keessatti maqaa guddaa odoo hin qabu. Maal si mooti? Situ saree ta'e. Biyya keessatti ijaarsa guddaadhaati har'a. Har'a bakka kabajamtee jirtutti galgalli hiyya mana keetti ganamni hiyya guyyaan hiyya maaliin inni kun? Ani gooftaa koo galgala kinoo achitti sagal lafa dhahaatii dhufan. Achii dhufnaan ani ani irraa baasee ilma carqii. Carqii irraa baasee ani miicceef. Amma ganama kana ga'e fidi naan jedhe. Waggaa fuudhetti kennu keessa hin jiru. Inni yinatis. Gam jedhiitti dhaggeeffadha nuyi dubban. Siifis hin dubbanna saafis hin dubbanna nuyi ajaa'ib fuunu. Raggaane. Oo dhaggeeffadha. Galgala wajjin dhufne nuti. Maal? Fayyaa koo hin galle ani kalee. Haala nasa. Isa isa itti Isa kaani keechaan qabu maaliif ani sin duraan ka'e. Ee hin jirtu ati dhuguma Ani sin isaan bira hin qabdu. jiru. Ah. Garuu raggaanee wajjin dhufne galgala. Asitti dhufeetanii dadhabeetan ciise. Amma ciisnani kootii mucaan narraa baase si'a. Hoggaa narraa baasu miiccee jette ganama hoggaanan gaafadhu qarshiin keecheera. Maal ta'ee miiccite? Yaa carqiin baafadhee rafe malee machaa'inaan jechuudhaaf naa gaafadha birriin keessa jira. Gazamni hin Qarshii badee. baay'ee keessa. Afacha afacha afacha. Gazamni hin badee. Ee naaf gaafadha. Egaa kaa raggaanee faana galtan galgala. Ayi ka keessa nama. Ayi ayi kana keechaan galuu raggaanee. Dhagayi tola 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 dhagayi. Maaliifi natsaa galle. Waan tokkicha natsaa galle. Amma kan na dhibe ana kanadha. Mee afacha. Mee sinaa saame. Mee kottu. Maal seete badhaasa? Ishi. Ani kalee chuma niitii san biratti hafuun kee natti dhagahame. Niitii sana. Eenyu ishiin? Jiitu. Maaltu badiree gazzabni ishee harka jira. Ishee Akkamitti beekuu dandeenya? Ani arga niitiin niitii miti. Niitiin niitii miti. Ishumatu fuudhe. Kana dha'e. Maalaan godharee amma? Dhageenya silaa biddaatti qabsiisti. Nan dhiistu. Maaloo akkuma ta'e na godhi ka. Badhaasa. Ana na beekta duruu. Maaf ani ani bee fira si malee maalan qaba? Bakka. Funyaachii ureen irraa si fuudha. Ani sitti Homaa kana gidduu hin qabin. Garuu badhaasa waan asitti adaraa waaqa. Adaraa waaqa. Hin dubbati. Hin dubbatu. Kana booda Waan isheen jettu Hin dubbatu. Olee. Ooshuu hin dubbatti irra si waama. Bakka bakka. Otoo hin deemna. Akkanumatti gidduu hin qabin kootu kootu. Noori noori noori. Maaloo taa'i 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 tola tola. Maali biyya garuu waanuma tokko jedhanii ol caqacaqanumaa bu'aa xiqqii. Ani dubbuma raggaalee nasiifachi rukutu kanan hin jaalanne qofas dubbii jaarsummaa keessatti anis rakkina ishee himattu. Ani beektola ishee himadhu. Ani sittan hima gaashu sittan hima. Galgala kee kinu laala achitti sagallafadha achitti sagallafadha dhufeen. Dargi miijamanii waan biraa waan nan godhe Ijji qaban gamnaa amma dura mukeessa boochi. jiru naan jedhe. Fayyaa galle. Afacha. Gazzaba keechani waaqni isin haayyamu. Dubbii gabaabaa ittiin. Dubbii gabaabaa. Ati mana beekaa dhaqacha. Nan nagadhe nan nagadhe mana beeka mana beeka tan Mana nagadhe beekaa nan kam nagadhe. Raggaaleen ati herbee keena waan abadii nasiifachi. Xeenaan qabduyyuu. Maaloo wal lollinaa kaa tola. Jedhi bakka. Jedha. Ishii kaa. Ati immoo jikijikiin Ulfina siniif haa kennu. Ulfina siniif haa kennu. Jiraadhu. Mee as koottati. Kottu jedhi kaa badhaasaati. Anan jedhu. Ani dubbiinuma dhirsaaf niitii keechan galiinii jedhee maaf asii dadhaba. Dubbiin akkasii miti. Miti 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 ati hirbee kee waan abbadeetu illa xallaxamiin dubbii namaa keecha. Namitti yeroo kan machoofte gatti niiti silaa tatatatatat jetti maal gochuu keetti gidduu galchaate. Hayi tola ani gurbaa waan hin xaraxarin qabaa. Maal xaraxarte? Amma jiituu biratti na bira hafe. Kaleecha? Ishii. Ishiin amma gazzaba keechaa fuute. Ishii ishii ishii.